Gargar facaane garayyuu biyyayyuu baane yaanne hiraaldamaane shukrii isaa walit dachaane. Ayyee, maqaan kiyya Mahamad Amee Muummee jedhama. Yookaan Bashbashii. Dhaloonni kiyya isaa qoy guddina bakkaan itti guddadhe xiqqeenyatti itti galee Fadis magaalaa Facaatu. Sheeyni kiyya Sheekh Mahamad Durrii Baasoo jedhama. Sheekh Mahamad Durrii Baasoo jedhama. Amma akkasitti seenaa tana, seenaa Oromoon amma hanga gabroomte gadaasiitiin hanga gabroomtee bultee himuu jirti malee gadaasiitiin hanga bulchaa turte himuutti hin jirtu. Gadaasiitiin bara 578, jaarraa 111, Oromoon gadaasii eebbifachuu turte. Akkasitti amma hanga gaafa cabuu deeman killee 18 jechuudha. Killee 18 takka gootee Afrikaa tokko gootee bulchuu turte. Akkasitti killee killee baana gaafa jaan raabaa doorii, raaba doorii, gadaa, jidda, buuleessa. Waan raaba dhibe doorii gaafata, waan doorii dhibe gada gaafata, waan gadaa dhibe jidda gaafata, waan jidda dhibe jidda buuleessa gaafata, waan buuleessa dhibe buuleessi waaqa gaafata, waan waaqa dhibe hin jiru. Akkasi buluu turan. Raabaa dooriis hunda guututti seerasii raabaa dooriitis kaayee jira. Minilikiis hanga bulchuu Haayila Sillaasees kaayee adda addaan gaaristii isaati boodaan hedduu waa hunda isinii gabbanna boolla isinii banuuf teenya. Akkasi du'aa'ii tanaas, du'aa'iin amma godhe tanaas, du'aa'iin tun fassarrii qabdi. Tasaagaa sirna gadaa isiniif itti seenna waan takka eegaluudhaaf du'aa'iin eegalan. Saniifuu uummanni Oromoo bakka jirtanitti seenaa ta'e san gurra liqeessitanii akka walii na caqaftaniin isiniin ja'a. Immoo ta'ee du'aa'iin tun eegalaa isii amma yaa Rabbi tokko nu godhi jaan uummanni beektaa. Amma kana gaafa dargee osoo akkanatti ganda dhiibamu sheekotaa hojii teenyu, gurbaan tokko raadiyoo fidee "Waaqni keenya tokko nu haa godhu, Oromoo teenya takka nu haa godhu" gujee aboo uummanni Oromoo abaaree fixee miti jee. Bari sheekota du'aayii jiranii jennaan, "Yaa abbaa, du'aayiin tanaa miti. Tokko nu haa godhu jechuun tokkichummaan tarabbiiti. Ka tokko ta'es isa ilma tokko dhaltee mashiruu ni barbaaddaa. Tokko nu haa godhu jechuun Minilikii fi arma jidduu akkatti gartee firraa sabdhisaa namuutti deemee tokkorra deebisu, kaan achitti hidhee kaan achi gataa jechuudha. Sun tokko nu haa godhu jechuun abaarsaa jira. Du'aayi jechuun yaa Rabbi nu heddummeessi, yaa Rabbi nu barakeessi. Heddumminaan irraa seene qabadhu gaa. Wanni heddummina kana kadhattuuf akkasitti tokko nu haa godhu jechuun haala sanii. Amma nu yaa Rabbi nu heddummeessi, amma qaama kiyya kanaatu bakki torba wal loltee naan jee beeyte, qaamuma kiyya kana jechuudha. Waan kana karaa yaatanarraa ibseeti yaa ija waan takka argitu eegalaasiitiif hin seenu. Qaama kanarraa bakka torba wal lolee ija qaamni kiyya kun. Akkasitti gurra, ija, funyaan, afaan, harka, hudduu, miila, jara torban kanaa wal didee jedha. Akkasitti gurri yaa ija teenya gamanaa hin shokomsaa dhaga'ee nurraa laaliinii jeeni jedhe. Hedduu shokomsaa ta'e ilaaluu turre, an kophaan dalagadhaa, isin wajji olii dalagaa dadhabe. Isinummaa warri atummaan ka shokomsaa dhaga'e firraa laalii jetteeni jedhe. Akkasi funyaan jarri kun laal xiqqashoo funyaan kana irraa ol jiranii beeytee, funyaanis yaaboo maaliif nu olii gootanii biyyaa ija teenya wahiin nu jalaa shushuruuf kawaa nurraa laalii jeeni jedhe. Turree duraan hin jirre nu keessa hin baasin. Gama lamaan lachuu addaan nu hin baasin. Du'aa'ii tanallee isarraa hin bare. Saniifuu uummanni Oromoo bakka jirutti seenaa boolla amma waan isinii banuu deemnuuf walii akka nu hordoftaniin isin jaa. Amma du'aa'iin eegalla. Sanii booda immoo waan seenaa ta'e ta inni kaayee kute hunda boolla isiniif banna. Akka nu hordoftan, bara Oromoon gadaasiitiin bultee fi akkamitti akka cabxee fi akkamitti immas Minilik bara taa'ee fi Haile Sillaasee hanganni taa'es, Mangistuu taa'ee isa bu'ee Mallas akkataa waan deemuu jiru kana hunda kaayyamtee kitaaba irratti waan jirtuuf, sirni gadaa guututti sirni gadaa maaliin akka bule akka kaayyamtee jirtuuf isiniif banna. Sheeyni kiyya akkasitti waa hunda isarraa barree jirra. Kitaabaanis kaayee seenaanis kaayee jira. Fuulduraaf akkan hordoftanii isin gaafadha. Amma immoo du'aa hin banna. Saniifuu Rabbiin nu haa heddummeessu. Yaa Rabbi nu heddummeessi. Yaa Rabbi nu barakeessi. Yaa Rabbi nu heddummeessi. Yaa Rabbi nu barakeessi. Yaa Rabbi ija waan takka harkitu nu godhi. Gurra waan takka dhagayu. Funyaan waan takka suufaa. Afaan waan takka dubbataa. Harka waan takka fuudhaa. Miila karaa tokko deemu. Qaama waan takka dalagaa yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi raaree ta gummaa hin dhabne. Gummaa ka callaa hin dhabne. Callaa ka boolla hin dhabne. Boolla tan barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi mooraa teenya hunda ta burree hin dhabne. Burree ka dhadhaa hin dhabne. Dhadhaa ka surree hin dhabne. Surree ta barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi agabaara agabaartitti hin dhabne. Yaa Rabbi agabaartittis ta khilaafa hin qabne. Ta bultii hin dhabne. Bultii hormaata hin dhabne. Hormaata barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi Oromiyaa ta raabaadorii hin dhabne. Raabaadorii ka gadaa hin dhabne. Gadaa ka diin hin dhabne. Diin ka gadaa hin dhabne. Gadaa ka jidda hin dhabne. Jidda ka buuleessa hin dhabne. Buuleessa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi dirree gaagura hin dhabne. Gaagura kanniisa hin dhabne. Kanniisa ka deema hin dhabne. Deema ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi mooraa teenya hunda ta warshaa hin dhabne. Warshaa ka dalagaa hin dhabne. Dalagaa ta maallaqa hin dhabne. Maallaqa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi dirree qaasima hin dhabne. Qaasima wadaaja hin dhabne. Wadaaja ka raabsaa hin dhabne. Raabsaa ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi dirree imaama hin dhabne. Imaama darasaa hin dhabne. Darasaa ta diin hin dhabne. Diin ka barakaa hin dhabne. Barakaa ta tuftii hin dhabne nu godhi. Yaa Rabbi barakaa ta'e ta dhooysaa hin qabne nuu kenne. Yaa Rabbi ta baankii Oromiyaatti ol duraa beenu nuu kenne. Yaa Rabbi ta baankii addunyaatti ol duraa beenu nuu kenne. Yaa Rabbi tartiibaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi jaalalaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi fayyaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi maabbaa marabbaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi tartiibaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi diinii fi duniyaas keetumarraa nuu kenne. Yaa Rabbi umurii nu dheereessii xiqqoon ho'iisichi. Yaa kakaanii roobe mee nuufis qacace. Iimaan nu gabbisi qalbii teenya hacii. Ziyaaraa biyya teemee nu geessi hajjii. Makkaa fi Madiinaa mee kottu nu wajjin. Halluu tee nu dibi yaa Rabbi sikhatullaahi irranjii. Muraada haajaadhaa nu qabsiisi ijjii. Mee qirxii qalbiidhaan wallaani quuccii. Zaw godhii habalii balaa gurra duuchi. Hasida qalbiidhaa jabeessi hacuuci. Yaa Rabbi jallaa keenya hunda qabii nu qaceelchi. Halkanii fi guyyaa hogguu teenya boochi. Bakka bullu hunda yaa Rabbi bulimee nu wajjin. Bakka oollu hunda oolimee nu wajjin. Haala keenya badaa sandiqii nu tolchi. Bahara kee hubbii nu lumsiisi tuujii. Firaashi jaalalaa nu afiis boonjii. Nagayaan nu oolchi baddaa fi gammoojjii. Fitinaa zamaanaa kiramajul hamajii. Haajaa teenya hundaa waliin nu imaajii. Qalbiirraa nu kaasii gooluu afaan faajii. Uzuriin wallaani mee nu kaayiranjii. Yaa Rabbi booruurraa nu xalilleessi. Rakishuurraa nu qaaleessi. Darajaa gubbaan nu baasi. Fatanaa hunda nu baasi. Yaa Rabbi nun qaaneessinii. Tantaane nun haaseessinii. Yaa Rabbi nun sheeneessinii. If duuba nun deebisinii. Waan dhufaachin dheereessinii. Tan dhufne nun eeysisinii. Bilaash nun deddeemsisinii. Mee bilaash nun teessisinii. Hamtuu nun odeessisinii. Yaa Rabbi toltuu teenya san nun balleessisin. Yaa Rabbi dhabaan qalbii teenya hin cabsin. Saatiraa nun qaaneessinii. Mee nutti hin raggaasisinii. Yaa Rabbi masaanuu teenya nuuf caalchistee nadaamaa nun dhaalchisinii. Yaa Rabbi najisaaf nu yaachisinii. Waan haraam nu nyaachisinii. Duniyaaf nu yaachisinii. Yaa Rabbi isiin waywaachisin. Nuun jii cufaa harkadhu yaa Rabbi waan si kadhanne hunda nuu kenni. Yaa Rabbi haala hamaa fokkotaa hunda nurraa hambisi. Diinii fi diinagdee hunda yaa Rabbi jiruudhaan nuu gabbisi. Yaa Rabbi balaa haasida cufaa sirra kasasam. Galchi gaashiree kan baane fiigee hidhi habbasam. Yaa Rabbi balaa adawwii teenyaa cufa nurraa illimi. Dhawii kabale yaa Rabbi zaw godhi gurra siidhaa zaw godhi cillim. Jaamtee dhamaatee humaan agartu ijjisiitii shishim. Yaa Rabbi bakka bulii hin baane nurraa buusi beeda marshim. Yaa Rabbi nu qaceelchi dhiiraa dhalaa. Kullii yaasi karaa tolaa. Yaa Rabbi zambiin teenya hedduu dilaa nu jalaan kutin dildila. Yaa Rabbi ciri macanee hari nu keessaa carqee gusuram. Makka Madiinaa nu geessi akkaan qaphu mustazam. Dureessa arjaa nu baasi duraa oo jahannam. Yaa Rabbi mootii nu nasri diin nasri maram. Muraanni kan koo hajam martinuu siin taqee balam. Buraanaa sarduu falaa fi faltuu nurraa dongoram. Milkii milkaa barbaannu hunda yaa Rabbi toltuu unkuram. Yaa Rabbi gabbutaa namaa ol butaa ta'e nu godhi. Rabbummaan nu haa godhu tatakkee maraxamte. Kan haajaan obboleeyyan keenyaa walumaan qeebalamte. Kan aybbiin obboleessaa walumaan sattaramte. Yaa Rabbi afaan keenya keessa haayi kunii tante. Yaa Rabbi nuus qaceelchi. Haadha wadaay keenyaa nuu qaceelchi. Wadaay keenyaas nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi. Ollaa keenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nuus qaceelchi. Ganda keenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi Rabbi nuus qajeelchi biyya teenya nu qajeelchi yaa Rabbi warra qajeelloo mijuu godhattee bira gattee nu godhi yaa Rabbi yaa mandasii harkaan gammadii tabeeytu tateessu tadeessu takeessu dardara keenyaafis Rabbi haa kennu dubra keenyaas kakkasii Rabbi haa kennuuf Rabbiin nu haa godhu beera keenyaas raaziyaa qajeelloo tadiinii fi diinagdee nu taatu laacelloo hoytu haala gaarii bareedduu shabeelloo yaa Rabbi mee teetumarraa nu dhayi haaloo yaa Rabbi warra namaan daraaru nu godhi warra diiniin daraaru warra daagaan daraaru warra sa'aan daraaru warra doktorummaa fi injiinaraa fi maastariin daraaru nu godhi warra daraaraa keetiin olee bulu barakaa dayu yaa Rabbi warratti daateef nu godhi yaa Rabbi qabxii ilmaan keenyaa qabxii gaarii nu fichisiisi yaa Rabbi sammuu ilmaan keenyaa sammuu hayyoota addunyaa nu caalchisi yaa Rabbi saayinsistii addunyaa nu caalchisi yaa Rabbi boodii irraa dura nu aansi yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi yaa Rabbi harree teenya markaba nu deebisi bobbaa keenya xayyaara nu deebisi nama keenya haalaatiif ala faca'ee jiruu fi keessaatis yaa Rabbi dhukkuba zamaan akhir duraas nu baasi yaa Rabbi haajaa teenya muraada nu guuti yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi yaa Rabbi nu bareechi nuufis bareechi yaa Rabbi haajaa teenya muraada nu guuti yaa Rabbi nu tolchi nuufis tolchi yaa Rabbi nu bareechi nuufis bareechi yaa Rabbi nu mi'eessi nuufis mi'eessi yaa Rabbi nu urgeessi nuufis urgeessi yaa Rabbi nu xalilchi nuufis xalilchi yaa Rabbi nu tiisi nu raayis tiisi yaa Rabbi nu kaasin nutti hin kaasin duulata libaasha nu godhi dalee gaachana nu godhi mana kee yaa Rabbi tilmaama keenya godhi satiriita yaa Rabbi awwaalcha keenya godhi yaa Rabbi nu kaasin nutti hin kaasin kiiloodhaan mizaana kee nurraa gadi hin facaasin gaaddisa siin teenye jalaa aduun nun baasin firaasha keetirraa lafan nun buusin balaa karaa deemtu afaan nun baasin turree duraan hin jirre yaa Rabbi nu keessan baasin gama lamaan lachuu addaan nun baasin nun hammeessisin nun deessisin nu bilxeessite yaa Mawlaa waasii nu yaamsisin mucha kee ka'ananii yaa Mawlaa nurraan guusin bilee keessan baane Mawlaa nun buusin ilaalaa ija qaraa qalbisaa qalbii qaraa adeemaa miila qaraa dhagayaa gurra qaraa dubbataa arraba harka hidhaa ka arrabaan hidhu ka taa'ee hidhu ka ijjee hidhu ka ciisee hidhu ka niyyaan mana isaa taa'ee namatti hidhu yaa Rabbi sahriyyoota hunda nurraa hidhi yaa Rabbi sahriyyoota hunda nurraa hidhi yaa Rabbi kabiir gabaabee hunda nurraa hidhi sursil afkee insu warra akkasii hundi keessi ishee bihaqqi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله لا إله إلا الله دوانا مجامي إذا تاريخان بريس سينا قداني سنبلنا نتي سنبر بادكينا والتجيلا فلامي لا إله إلا الله دوانا مجامي إبادة وإبادة تاريخان بريس سينا قداني سنبلنا نتي سنبر بادكينا والتجيلا فلامي لا إله إلا الله دوانا مجامي إبادة وإبادة نمو نتي دفنا بخبان اللين سينا أبدا نسنديسو حق خون من سامي لا إله إلا الله دوانا مجامي إبادة وإبادة bilisummaan barbiddeena gabrummaan dhiiga dharkeena nurkanne itaa'umeena hidhanne tanaaf kaane laa ilaaha illallahu dawaadhaan mujaame ifaagaa waybaandaame rakkoo tokkan siyaame gabrummaaf gargar facaane garayyuu biyyayyuu baane yaanne hiraaldamaane shukrii isaa walit dachaane.